ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة وأيها المسلمون، أيها الطلبة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. نبدأ اليوم في مبادئ علوم دين الإسلام. Yoo Rabbi fedhe, har'aan tana bu'uura barnoota amantaa islaamarraa kan haasofnu ta'a. لنعلم ونتعلم ونعلم, akka barannee barree, ونعلم غيرنا وندعو إليها غيرنا, ifiifis barannee nama biraatis akka barsiifnuuf, إن شاء الله تعالى. فنبدأ في الدرس الأول بالمسائل والأجوبة. Darsiin jalqabaa kan nuti barnoota keenya kan bu'uura barnoota amantaa islaamaa ittiin jalqabnu gaafii fi deebii. Egaa akka qalbiin na hordoftan jechuun isin gaafadha. سؤال, gaafii: من ربك? Rabbiin kee eenyu? جواب, deebi: ربي الله, Rabbiin kiyya Allah. سؤال, gaafii: ما دينك? Amantiin kee maali? جواب, deebi: ديني الإسلام, amantiin kiyya islaamummaadha. سؤال, gaafii: من نبيك? Nabiyyiin kee eenyu? جواب, deebi: نبيي محمد بن عبد الله ابن عبد المطلب صلى الله عليه وسلم, nabiyyiin kiyya Muhammad ilma Abdillaahi ilma Abdilmuxalib, nagayaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu. سؤال, gaafii: أين الله? Allah eessa jira? جواب, deebisa: في السماء وعلى العرش استوى. Allah سبحانه وتعالى samii keessatti jira, arshii irratti ol haala ol tahaateen ol tahiinsa isaan malu. Samii wagguu jennu, wanni كل مرتفع, waan asii olii hunduu samii jedhamee yaamama, itlaaqa tokkoon yookaahu hiikkaa tokko irratti jecha. سؤال, gaafi: هل الله معنا بذاته? Allah zaata isaatiin nu wajji jira? جواب, deebisa: الله معنا بعلمه, Allah cilmi isaatiin nu wajji jira, وسمعه, Rabbiin beekumsa isaatii fi dhagayaa isaatii fi وبصره, argaa isaatiin nu wajji jira. سؤال, gaafi: لماذا خلقنا الله? Allah maaliif ilma namaa uume? Maaliif nu uume? جواب, deebisa: خلقنا الله لعبادته, Allah cibaadaa isaatiif nu uume. سؤال, gaafi: ما الدليل? Ragaan dubbii tanaa maali? جواب, deebisaan deebii: قال تعالى, Rabbiin ni je: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون, ilma namaatii fi jinnillee ani waan uumne akkana gabbaraniif jecha malee, akkana tokkichoomsaniif jecha malee. سؤال, gaafi: ما هي كلمة التوحيد? Jechi tawxiidaa mee maali, yookaan kalimaan tawxiidaa maali? جواب, deebisaan: لا إله إلا الله. لا إله إلا الله jechuutu كلمة التوحيد. سؤال, gaafi: ما معناها? Deebi, hiikkaan لا إله إلا الله maali? جواب, deebisa: لا معبود بحق إلا الله, haqaan gabbaramaan tokkolleen hin jiru Allaha male jechuudha ma'anaan isii. سؤال, gaafi: ما معنى شهادة أن محمدا رسول الله? Muhammad ergamaa Allahaati jechuu ragaa bahuuni ma'anaan isaa maali? Jawaab, deebisaa, Xaa'atuhu fiimaa amar, waan nabi Muhammad ajaje ee jechuu, isaan buluu, wa tasdiiquhu fiimaa akhbar, waan inni odeesse dhugoomsu, wajtinaabu maa nahaa anhu wa zajar, waan nabi Muhammad irraa dhoorge irraa dhoorgamu, wa allaa yucbada Allaahu, Allaha gabbaramuu dhabuudha, illaa bimaa shara'a, waan nabi Muhammad karaa godheen malee ibaadaa inni hin godhin godhuu dhabuudha. Su'aal, Gaafi, Maa hiya shuruuxu laa ilaaha illallaah? Sharxoowwan laa ilaaha illallaah maali? Jawaab, Deebisaa, Al-ilmu wal-yaqiinu wal-qabuulu wal-inqiyaadu fadri maa aquulu was-sidqu wal-ikhlaasu wal-mahabba waffaqaka Allaahu limaa ahabba. Deebisaan, Shuruuxni laa ilaaha illallah, Al-ilmu beeku, wal-yaqiinu dhugoomsu, wal-qabuulu qeebalu, wal-inqiyaadu jala butamu, fadri maa aquulu waan isiin je'u kana mee hubadhu, was-sidqu dhugoomsu, wal-ikhlaasu ikhlaasaan jechu, wal-mahabbatu kalimattii tana jaalatu, waffaqaka Allahu limaa ahabba waan ifii jaalatu Rabbi si haa waffaqu. Su'aal, Gaafi, Maa hiya aqsaamu tawxiid? Qoodowwan tawxiidaa, tawxiidni mee hangamitti qoodama? Jawaab, Deebisaa, Tawxiidu rubuubiyya, tawxiida rububiyyaa fi wa tawxiidu uluhiyya, tawxiida uluhiyyaa fi wa tawxiidu asmaa'i wasifaat, tawxiidu asmaa'i wasifaatiidha. Su'aal, Gaafi, Maa huwa tawxiidu rububiyya? Tawxiida rububiyyaa jechuun maali? Jawaab, Deebi, Ifraadullaahi bilkhalq, inni waa uumu Allaha bichaa jettee amanu, wal milk, inni waa horatu yookaa handhuurfatu Allaha bichaadha jettee amanu, wattadbiir, ka amrii wayii gara gaggalchu Allaha bichaadha jettee beekuudha, amanu. Su'aal, Gaafi, Maa huwa tawxiidul uluuhiyya? Tawxiidal uluuhiyyaa jechuun maali? Jawaab, Deebi, Ifraadullaahi bijamiici anwaa'il ibaadaat, gosawwan ibaadaa hundaan Allaha bichaa baasu. Su'aal, Gaafi, Maa huwa tawxiidul asmaa'i wassifaat? Tawxiidal asmaa'i wassifaat jechuun maali? Jawaab, Deebi, Ifraadullaahi bijamiici asmaa'ihi, maqoowwan Allaha hundaanuu Rabbuma bichaa baasu, isa biraatiin yaamuu dhabdee, asmaa'il husna, maqoolee isaa ta gaggaarii taate san ta gaggaarii taate saniin Allaha bichaa baasu, wa sifaatihil ulaa, sifaata isaa tarra gararree taate saniin isa bichaa baasu, min ghayri tahriifin, jijjiiruun maletti, walaa ta'xiilin, ma'anaa dhabsiisuun maletti, walaa takyiifin, kayfiyyaatti godhuu fi walaa tamthiilin, sifa Rabbii sifa makhluuqaatiin, haala Rabbii haala makhluuqaatiin wali fakkeessuun maletti. Su'aal, Gaafi, Maa hiya shuruuxu qabuulil amal? Sharxiin dalagoowwan ilma namaa irraa qeebalamtuun meeqa? Jawaab, Deebisa, Al-ikhlaasu, Rabbiif jecha dalaguu fi wal-mutaaba'atu, ibaadaa dalagdu san nabi Muhammad jala deemtee dalaguu. Su'aal, Gaafi, Maa hiya al-ibaada? Ibaadaa jechuun maanuu maali? Jawaab, Deebisa, Al-ibaadatu, ibaadaan, ismun jaami'un likulli maa yuhibbuhu Allaahu wa yardaah. Waan Rabbiin jaalatu hundatu ibaadaa je'ama. Min al-aqwaal, jechowwanii fi wal a'maal, dalagowwanii fi dalagowwan irraa, al-zaahirati wal baaxina, dalagaan dhokattuu taatee fi dalagaa mul'attuu taatelleen wanni Rabbiin jaalatu, dalagaan qalbiitii fi ta qaamaatis, wanni namni dubbatus, wanni Rabbiin jaallatu guutumattuu ibaadaa je'ama. Su'aal, Gaafi, Hal ya'lamu al-ghayba ahadun siwa Allah? Inni Allah hin ta'in ka ghaybii beeku ni jiraa? Ilmi namaa ghaybii ni beeka? Jawaab, Deebisa, Maa ya'lamu al-ghayba man fi as-samaawaati wa man fi al-ardi illa Allah. Inni samii keessa jiruu fi inni dachii keessa jirulleeni ghaybii eenyummaanuu hin beeku Allaha malee. Su'aal, Gaafi, Maa hukmu al-'aasi bisiwa ash-shirk yawma al-qiyaamah? Namni diliin isaa shirkii hin tahin guyyaa qiyaamaa hukmiin isaa akkam ta'a? Jawaab, Deebisa, Tahta mashii'atillaah, fedhii Rabbii jala jira hukmiin isaa. In shaa'a 'azzabah, dilii shirkii malee jiru nama dalage Rabbiin yoo fedhe ni araaramaaf, wa in shaa'a ghafara lah, yoo fedheefis Rabbiin ni araarama, odoon toobatin nama du'e jechu, nama shirkii malee dilii biraatiin du'e. Kan toobatin aakhirame jechu. Su'aal, gaafi, Kam maraatibu ddiin? Diinal islaam sadarkaa meeqa irratti jira? Jawaab, deebisa, Salaasu maraatib, martabawwan sadi qaba, Al islaam, islaamummaa fi, wal iimaan, iimaanaa fi, wal ihsaan, ihsaan. Su'aal, gaafi, Maa huwal islaam? Mee islaamummaa jechuun maali? Jawaab, deebisa, Al islaamu islaamummaa jechuun al istislaamu lillaahi bittawhiidi Allaaha jala butamuudha isa tokkichoomsuudhaan, wal inqiyaadu lahu bixxaa'ati qaalii isaa godhuun isa jala butamuun, wal baraa'atu mina shirki wa ahlihi shirkii fi nama shirkii dalagurrallee qulqullaahuudha, bil qalbi qalbiinis shirkii irraa qulqullooyta, wal lisaan arrabaanis shirkii dubbaturraa ni qulqullooyta, wal amali qaamaanis shirkii dalaguurraa ni qulqullooyta jecha. Bakka mushrikoonni itti Rabbi sharraksiisanis yoo dhayxe qaamaan bakka shirkiitti hirmaatte je'ama jecha. Kanumaafuu bakka qalbiinis, arrabaanis, gochaanis, jechaanis hundaanuu mushrikaa fi shirkiirraa qulqullaawu. Wanni nurratti jiru mushriktoota gara islaamummaatti yaamuudha malee isaanii wajjin waan isaan gabbaran gabbaruu miti, ayyaana isaanii wajjiniin kabajuudhaa miti, akkasumas isin haqarra jirtan je'anii jara sobuudhaa miti. Wanni nurra jiru isaan ammas zollomuudhaa miti, ajjeesuudhaa miti, zarafuudhaa miti, miidhuudhaa miti, saamuudhaa miti. Wanni nurra jiru nuti khayrii isinii jaalanna, khayriin keessan diinal islaam qabatuu keessa isinii jira jennee adda baasuufii qabna. Su'aal, Gaafi, Kam arkaanul islaam? Arkaanin islaamummaadhaa meeqa? Jawaab, Deebisa, Arkaanul islaam, Arkaanin islaamaa khamsatun shan, Shahaadatu an laa ilaaha illallaah, haqaan gabbaramaan tokkolleen hin jiru Allaaha malee, wa anna Muhammadan rasuulullaah, Muhammad ergamaa Allaahati, wa iqaamus salaati, salaata dhaabuudha, wa iitaa'uz zakaati, zakaa kennatuudha, wa sawmu ramadaana, ramadaana soomanuudha, wa hajjul beyti, mana Allaaha miluudha, liman istaxaa'a ilayhi sabiila, nama gama karaatii dandeettii argateef jechaadha. Su'aal, Gaafiidha, Maa huwal iimaanu? Iimaana jechuun maali? Jawaab, Deebisaadha, Al iimaanu iimaana jechuun qawlun bil lisaani wa i'tiqaadun bil jinaani wa bil janaani wa amalun bil jawaarihi wal arkaani yaziidu bi xaa'ati rahmaani wa yanqusu bi xaa'ati shayxaani. Iimaana jechuun qawlun bil lisaan arrabaan dubbatu, wa i'tiqaadun bil janaan qalbiidhaan itti amanu, wa amalun bil jawaarih wal arkaan qaamaan waan dalagamuu qabu dalaguudha, yaziidu bi xaa'ati rahmaan adada ati ibaadaa rahmaan heddummeessituun siif ida'ama, wa yanqusu bi xaa'ati shayxaan adada ati qaalii shayxaanaa gootee badii dalayduun iimaanni si jalaa hir'ata. Su'aal, gaafi, Kam arkaanul iimaan? Arkaanni iimaanaa meeqa? Jawaab, deebisa, Arkaanul iimaani sitta, Arkaanni iimaanaa jaha, An tu'mina billaahi, Allaahatti amanuudha, wa malaa'ikatihi, maleykaa isaatti amanuudha, wa kutubihi, Rabbiin kitaaba samiidhaa buuse jettee amanuudha, wa rusulihi, Rabbiin ergoolee ergee jira jettee amanuudha, wa bilyawmil aakhiri, guyyaan aakhiraa ni dhufa jettee amanuudha, wa tu'mina bilqadar, qadaratti amanuudha, khayrihi wa sharrihi, khayrii qadaraatii fi hamtuu qadaraattillee Rabbiin khayrii fi hamtuullee isaa qaddare jettee amanuudha. Su'aal, Gaafi, Maa huwa al-ihsaan? Ihsaana jechuun maali? Jawaab, Deebisa, Al-ihsaanu ihsaana jechuun an ta'buda Allaha ati Allaha gabbaruudha, ka'annaka taraahu akka waan laaltee ijaan Rabbii kee gartuutti, fa in lam takun taraahu yoo laaltee ijaan Rabbi arguutti hin jirrelle, fa innahu yaraaka Rabbiin kee laalee si arguutti jiraaya. Su'aal, Gaafi, Man humul malaa'ika? Malaa'ikaa jechuun mee maali? Jawaab, Deebisa, Al malaa'ikatu, malaa'ikaa jechuun, cibaadu, ibaadun lillaahi, gabroottan Allahaati, makhluuquuna, jarri ni uumamanii, min nuurin, nuurarraa uumamanii, laa ya'suuna Allaha maa amarahum, waan Rabbiin isaan ajaje keessatti Rabbi hin kallafani, wa yaf'aluuna maa yu'maruuna, waan itti ajajaman hundumaahuu ni dalagan. Su'aal, Gaafi, Maa huwa adh-dhanbu alladhii laa yaghfiruhu Allaah? Diliin Rabbiin namaan araaramne, yoo isaan du'an ka Rabbiin warra ibiddaa zalaalamitti nama godhu maali? Jawaab, Deebisaadha, Al-ishraaku billaah, Allaahatti sharraksiisuudha. Su'aal, Gaafi, Mad-daliilu? Ragaan maali? Jawaab, Deebisa. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء جاء ربي قرآن كيستي ربي هن أرارم نما إستي شرك سيسف ربي إساف أرارم ويغفر ما دون ذلك odoon hin toobatin waan shirkiidhaa gadi nama dalagee du'eef yoo fedhe ni araarama, yoo fedhe ni qaxxaa jechuudha. Shirkiidhaan nama du'e garuu Rabbiin isaaf hin araaramu, namni sun ibidda keessatti khaalidan mukhalladan fiihaa abadan zalaalamitti warra ibiddaa ta'a jecha. Su'aal: maa hiya aqsaamu shirki? Qoodowwan shirkiidhaa mee maali? Jawaab, deebisaadha. الشرك الأكبر والشرك الأصغر، شرك الأكبر في شرك الأصغر تقودم جيتشون. سؤال، قابي: ما هو الشرك الأكبر؟ شرك الأكبر جيتشون مالي؟ جواب، ديبسادة: هو ما يحبط العمل، شرك الأكبر جيتشو وان دلقانا مجلا بليسو، ويخلد صاحبه في النار، نما شركي سنقبو ربي زلالم بد خيزة إسا تاسسا، كالذبح لغير الله، akka waan Rabbi malee jiru qaluuti, akka nama jinniidha qalee, wantoota garaa garaatii qalee. Namoonni haala san irratti du'an zalaalam ibidda keessatti tahan jechuu Rabbiin dubbat. Su'aal, gaafi: ما هو الشرك الأصغر؟ شرك الأصغر jechuun maali? Jawaab, deebisaadha: ما لا يحبط العمل، waan dalagaa namaa nama jalaan balleessine، كالحلف بغير الله، akka isa Rabbin tahiniin kakatuuti, akka nama nabiyyiidhaan kakate, maqaa nama birootiin kakate، ويسير الرياء، ammallee akka riyaa irraa waa xixiqqishooti. Kanneen akkanaa kun شرك الأصغر jedhaman. Su'aal, gaafi: من هم الذين يدخلون الجنة بغير حساب ولا عقاب؟ Warreen guyyaa qiyaamaa gaafii fi qixaaxaan maletti ibidda seenan eenyu? Jawaab, deebisaadha: هم الذين لا يسترقون، isaan warreen ruqyaa yookiin hoggaa dhibaman Qur'aana irratti qara'aa warreen namaan hin jenne، ولا يكتوون، warreen ammas hoggaa dhibaman qaama ifii hin guggubne، ولا يتطيرون، warreen hin hoddanne، وعلى ربهم يتوكلون، Rabbii isaanii bichaarratti kan hirkatanii. Su'aal, gaafi: ما هو حق المسلم على المسلم؟ Haqni muslimni muslima irraa qabu meeqa? Jawaab, deebisaadha: إذا لقيت فسلم عليه، wagguu isa qunnamte salaamtaa irra qara'i، وإذا دعاك، yoonif bakka tokko siyaame، فأجبه، owwaadhu bakka san dhaqi, yoo bakka san munkarri hin jiraatin jechaadha. وإذا عطس فحمد الله، yoonif axxiffate alhamdulillah je'e، فشمته، isa gammachiisi، رحمك الله je'iini. وإذا مرض فعده، yoo fayyaa dhabe isa gaafadhu. وإذا مات فاتبعه، wagguun inni du'e reeffa isaa yookiin janaazaa isaa jala deemii geegeessi jecha yookaan gaggeessi. Su'aal, gaafiidha: ما منزلة الشهادتين في الدين من الدين؟ Sadarkaa akkam qaba shahaadatayniin yookaan لا إله إلا الله محمد رسول الله jechuun? Shahaadatayniin sadarkaa akkam qaba? Amantaa Islaamaa keessatti bakka akkam qaba? Jawaab, deebisaadha: لا يدخل العبد، gabrichi Rabbii tokko seenuu hin danda'u، الإسلام، islaamummaatti seenuu hin danda'u، إلا بهما، isaan lamaaniin malee jechuudha. Su'aal, gaafiidha: ما هي عقيدة أهل السنة والجماعة في كلام الله في القرآن؟ قرآن keessatti أهل السنة والجماعة قرآن maal jedhan? Jawaab, deebisaadha: كلام الله تعالى، قرآن كلام الله، منزل، Rabbi irraa buufame، غير مخلوق، inni uumamaadhaa miti، منه بدأ، Rabbumarraa bu'iinsi isaa jalqabe، وإليه يعود، hoggaa qiyaamaan niyaate gara Rabbii ol deebi'aa jechuu. Su'aal, gaafi: ما هي عقيدتنا في الصحابة؟ Ashaabaa keessatti aqiidaan Ahlassunnaa waljamacaadha maali? Jawaab, deebisaadha: عدول ثقات، ashaabonni hundi isaaniitu amanamoodha. Ashaabonni guutumattu عدول, amanamoodha, aadiloota, ثقات, irratti hirkatuun godhamoodha jechuuni, dubbii isaanii irratti hirkatuun godhamaadha, dubbii dhugaati je'amee jechuudha. أفضل الناس, irra caalaa namaati ashaabaani، بعد الأنبياء, eega nabiyyootaati isaantu irra caalaa namaati. نترضى عنهم. Waggaa maqaa isaanii dubbanne radiyallahu anhum jenna. Wanasqutu fiimaa shajara baynahum, waan jidduu isaaniitti uumame, wal dhabbii fi wal lola jidduu isaaniitti uumame itti hin seennu, irraa callifna jechaadha. Su'aal, Gaafi, Maa hiya aqiidatunaa fil anbiyaa'i warrusuli, Aqiidaan Ahlassunnaa wal Jamaa'aadhaa ergamoolee, nabiyyootaa fi rusuloota keessatti maali? Jawaab, Deebisaadha, Nu'minu bijamii'i anbiyaa'illaah, cufa nabiyyoota Allaaha, nabiyyoota Allaaha ta'uu isaaniitti amanna, wa rusulihi, ergoolee Rabbii ta'uu isaaniitti amanna, laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi, ergoolee Allaaha irraa nam isaan waa gargar hin babaafnu, tokkotti amannee tokkotti hin kafarru, hundi isaaniituu ergamaa Rabbi, ergoolee Rabbii ta'uudhatti amanna, wa nu'minu binabiyyinaa Muhammadin sallallaahu aleyhi wa sallam, Nabiyyiin keenya Muhammad nagayaa fi rahmanni isaan irratti haa jiraatu ergamaa Rabbii ta'uu isaanii ni amanna, wa nu'minu lahu, sadarkaa inni nabiyyoota hundarra qabaatuullee ni amanna jechaadha. Su'aal, Gaafi, Maa hiya aqiidatunaa fil yawmil aakhiri, waa'ee guyyaa aakhiraa keessatti aqiidaan Ahlassunnaa wal Jama'aa maali? Jawaab, Deebiidha, Nu'minu, Ahlassunnaa wal Jama'aan ni amanna, bi'adhaabil qabri wa na'iimihi, qabrii keessatti qixaaxaa fi qananiilleen akka jiru, nama gaariidhaaf qananii jira, nama hamaadhaaf qixaaxa jira jechuudhatti amanna, wa su'aali malakayni munkarin wa nakiirin, maleekaan lama akka achitti namatti dhufan, munkariif nakiir kan je'aman, kanatti ni amanna, wa nu'minu bilhisaabi, Hisaaba gaafiin guyyaa aakhiraa akka jiru ni amanna, wassiraaxi, siraaxatti ni amanna, walmiizaani, miizaanatti ni amanna, wataxaayuri ssuhufi, waraqaan namuufuu hiramuutti ni amanna, wassawaabi walciqaabi, galanni khayriidhaatiif galanni hamtuudha aakhiraatti akka qophaaye ni amanna. Su'aal, Gaafi, Maa hiya aqiidatu ahli sunnati wal jamaa'ati fil qadari, Aqiidaan Ahlassunnaa wal jamaa'aa waa'ee qadaraa keessatti maali? Jawaab, Deebiidha, Nu'minu anna Allaaha ta'aalaa, nuti Ahlassunnaa wal jamaa'aan ni amanna, Allaah subhaanahu wa ta'aalaa khaaliqu kulli shay'in, wahayyuu isaatu uume, wa caalimun bihi, waan uume san Rabbiin ni beeka, qabla wujuudihi, odoo inni hin uumamin durattuu Rabbiin ni beeka. Eeganaa waan ilmii isaa keessatti argame san Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa lawal mahfuuziin keessatti ni barreesse jechuudhatti amanna. Alkhayru minhu, khayriin Rabbumarraa namaa taati, washarru laysa ilayhi, sharriin gara Rabbiitti hin hirkifamu. Su'aal, Gaafiidha, Maa hiya aqiidatunaa fii wulaatil umuuri, Aqiidaan Ahlassunnaa wal Jamaa'aa waa'ee mootii Muslimaa keessatti maali? Aqiidatu Ahli Sunnati wal Jamaa'ati, Aqiidaan Ahlassunnaa wal Jamaa'aa fii wulaati umuuril muslimiina, mootowwan Muslimaa, mootii an Muslima ifiin je'u keessatti, Assam'u waxxaa'atu, qaalii isaa dhagayanii qaalii isaa jala deemuudha, lahum fil ma'ruufi, wagguu jarri gaariitti nama ajajan marhabbaa je'anii jala deemuudha, wal hajju wal jihaadu ma'ahum, isaanii wajji hajjii godhuudha, yoo jihaadatti nama ajajan wajjiniin bahuudha, wan nushu fi sirri lahum, yoo nasiihaan isaanii barbaachise misxiratti, hiccitiitti, odoo namni tokko hin dhageenye misxiraan isaanii nasiihaa godhuudha, wad-du'aa'u lahum bis-salaahi wal mu'aafaati, akka isaan Rabbiin tolchu, akka Rabbiin isaan tolchu, akka Rabbiin nama gaarii isaan godhu, akka Rabbiin dilii irraa najaa isaan baasu Rabbiin isaan kadhatuudha. Wassabru alaa jawrihim, yoo isaan mootii zaalima ta'an zulmii isaanii irratti sabbaruudha. Wa adamul khuruuji alayhim, fonqolcha isaan irratti yaaluu dhabuudha. Fonqolcha isaan irratti yaaduuni yookaa'uu fonqolcha yaadu kaasuun ni ta'a je'anii amanuuni minal khuruuji, khawaarijummaarraa lakkaahama jechuudha. Mootii muslimaa hanga jedhamee jirutti khawaarijummaa je'ama fonqolcha isaa yaaduun, akkasumas yooniif minbara irratti bahanii rakkoo isaa dubbatan. Walhaqqu alal muslimiina annushu lahum fissirri wa du'aa'u salaahi lahum, dirqamni ummata muslimaa irra jiru misxiratti isaani nasiihaa godhuudha, yaa Rabbi qajeelchi je'anii Rabbi isaanii khadhatuudha, zulmii isaanii irratti sabbaruudha, wogguu isaan hamtuutti nama ajajan hamtuu san jalaa dhaabbattee akkasumaa hojii fonqolcha hin barbaaddu, nama fonqolcha barbaadu khawaarijaadhaa jala hin deemtu. Su'aal, Gaafi, Maa hiya aqiidatunaa fil muslimiina, Muslimtootaan akkam Muslimtoota akkamitti yaadan Ahlassunnaani? Jawaab, As-salaatu khalfa kulli barrin wa faajirin, Yoonif nama muslimaa hamma tahee jirutti isa duubaan salaatuun ni eeyyamaama. Wa alaa man maata minhum, nama isaan irraa du'etti illee, isaan irraa du'e irratti illee ni salaanna, barrii ta'uu, gaarii ta'uu, hamaa ta'uu jechaadha. Wa man dakhala fil islaami, nama islaamummaa keessa, islaamummaa irratti du'e, biyaqiinin, yaqiinaan nama islaamummaatti seene, namni islaamummaatti seene, laa yakhruju minhu illaa biyaqiinin, yaqiinaan male keessaa bahe jennee murteessuu hin dandeenyu. Namichi kun kafre jennee ka murteessinu, ka himamu, yaqiinaan dirreetti bahee kaafirummaa wagguu isarraa mul'ate malee, dogoggora garaa garaatiin nama tokko irratti ka'anii kufrummaa murteessuuni heera qaba, heera san hanga guuttatutti hin danda'amu jechuudha. Su'aal, gaafiidha. Maa hiya aqiidatunaa fil walaa'i wal baraa'i? Rabbii jecha nama jaalatanii Rabbii jecha nama jibbuu waan je'amu keessatti aqiidaan ahlassunnaa wal jama'aa maali? Jawaab, deebisa. Al walaa'u lillaahi wa lirasuulihi, Rabbiin jaalatuun, ergamaa Rabbii jaalatuun, mu'mintoota hundaahuu jaalatu. Nuwaali cibaadallaahi almu'miniina, gabroottan Rabbii gaggaarii nuti Rabbii jecha ni jaalanna. Nuhibbuhum, Rabbiif jecha isaan jaalan. Wa nudaafi'u anhum, nama hamtuun isaan dubbaterraa hamtuu san isaan irraa deebifnee irraa ittisna. Wa nucaadii a'daa Allaahi, xilaatowwan Rabbii nutilleen ni xilaata godhan. Alkuffaar, kaafirtoota nutilleen. Kaafirtoonni xilaata Rabbiiti, kaafirtoota xilaata godhan. Wanubghiduhum, Rabbii jecha isaan jibbina, akkanumaa wajjin isaan hin miinu, hin ajjeefnu, hin zallamnu. Wanadcuuhum ila alislaam bilhikmati walmaw'izati alhasana, karaa bareedaadhaan gara islaamummaatti kan isaan waamnu taanaa jechaadha. Isaanii wajjin Rabbi gabbarra jennee hin dhaabbannu, isaanii wajjin ayyaana isaanii hin ayyaaneffannu. Aadaa isaanii hin hordofnu, huccuu isaanii hin uffannu. Su'aal, gaafi. Maa hiya aqiidatunaa fil kitaabi samaawiyya? Kitaabawwan samiidhaa bu'an keessatti aqiidaan ahlassunnaa wal jama'aa maali? Jawaab, deebiidha. Nu'minu, nuti ni amanna, bi'anna attawraata wal injiila wal zabuura, tawraatiif injiilii fi zabuurii fi wal qur'aana, qur'aanni, kutubun samaawiyatun, kitaabawwan samiiti. Walqur'aanu naasikhun laha, qur'aanni immoo isii nasakhee jira. Wajaamicun limaa tafarraqa fiiha, waan isii keessatti walitti qabamee jiru hundaahu qur'aanni, waan isii keessatti gargar faca'ee jiru qur'aanni walitti qabatee jira jechuudhatti amanna. Su'aal, gaafi. Man hum ahlu sunnati wal jamaa'ati? Su'aal, gaafi. Man hum ahlu sunnati wal jamaa'ati? Ahla sunnaa wal jamaa'a jechuun maali? Jawaab: ahla sunnaa wal jamaa'a jechuun hum alladhiina tamassakuu bisunnati nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, warra karaa nabii Rabbii qabatanii, zaahiran wa baaxinan, keessaa duubaan warra karaa nabii Rabbii qabatan isaan santu. Wajtamacuu alayhaa, karaa nabii Rabbii irratti kan walitti qabaman. Waxaarabu lbidca, warreen bidcaa dhaan lolan. Waxadharuu minhaa, warreen bidcaa irraa nama dinniinan. Wa min ahlihaa, ahlul bidaci irrallee warreen nama dinniinan. Su'aal: maa hiya asmaa'u ahli sunna? Maqaan ahla sunnaa maal jedhamee yaamam? Jawaab, deebisa. Asmaa'uhum, maqaan ahla sunnaadha, ahlu sunna wa ahlu sunnati wal jamaa'a, ahla sunnaallee ni je'amanii, ahla sunnaa wal jamaa'aallee ni je'amanii. Wa ahlul asar, warra hadiisaallee ni je'amanii. Wal ittibaa, warra hadiisa hordofu yookaa hadiisa jala deemu ni je'amanii. Waxaa'ifatul mansuura, xaa'ifaa yookaahuu jama'aa biyya duniyaa irratti bida'aa jalaa najaa baates ni je'amanii. Wassalafiyyuuna, salafiyyootallee ni je'amanii. Walfirqatu naajiya, firqaa naajiyaallee ni je'amanii. Wayusammuuna aljamaa'a, jama'aallee ni je'aman. Nabiin Rabbi sallallahu alayhi wa sallam ummanni muslimaa warrummaa laa ilaaha illallah Muhammadun rasuulullah je'ee, salaata dhaabee, zakaa soomanee, zakaa kennatee, hajjii godhu akka gargar ba'u, bakka 73tti gargar ba'uun isaanii qadara Rabbii keessatti akka jiru nabiin Rabbii ni dubbata. Kanarraa ka'uudhaan nabiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam wahumul jamaa'a, warri karaa kiyya qabat maqaan isaanii jamaa'aa je'amanii. Wahumu xaa'ifatul mansuura, isaan xaa'ifaa mansuuraa je'amanii. Maqaa muslimummaa biratti maqaa kana ida'eef nabiin Rabbi. Wasabata bilijmaa'i, maqaan ammas daliila ijmaa'aatiin maqaan ahla sunnaadha muslimummaa biratti eega muslima ta'e, muslima warri namoonni laa ilaaha illallah Muhammadu rasuulullah je'an, salaata dhaaban, sooma, zakaa kennatan, soomanan, hajjii godhan, kun hundinuu muslimanuma je'aman. Muslimuma je'amee. Bakka 73tti akka gargar bahu dubbate nabiin Rabbi. Kanumaafuu takkittii qofatu warra jannataati. Takkittii san maqaa isii nuu hime nabiin Rabbi. Maqaan takkittii sanii hedduutu daliilaan ragga'e. Gariin maqaa isaanii hadiisaan ragga'e. Gariin maqaa isaanii daliila ijmaa'a ta'een ragga'e. Maqaa hadiisaan ragga'e irraa jama'a الطائفة المنصورة الفرقة الناجية hadiisaan ragga'e. Akkasuma ragaa ijmaa'aatiin ragga'e as-salafiyyuun salafiyyoota jedhaman jechuun ragaa yookaan daliila ijmaa'aatiin ragga'ee jechaadha. Ragaa ijmaa'aatiin ragga'e. Ijmaa'a kana eenyutu hime ijmaa'iin akka jiru? وممن ذكر ذلك شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى في مجموع الفتاوى في المجلد الرابع، مجلد أفرفا كيست شيخ الإسلام ابن تيمية أكا إجماعين الرتجر مقامكم مقال السنة الرد بل إن دبة جتا. سؤال قافي: ما عقيدتنا؟ سؤال قافي: ما هي البدعة؟ بدعة جت مالي؟ جواب ديبسات: البدعة بدعاني كل قول وعمل، شوف جتا شوف دلقا، واعتقاد، وأن من قلبيات خالف كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، كتاب ربي تيف سنة رسول ربي كان فال. سؤال قافي: ما عقيدتنا في الجنة والنار؟ عقيدان أهل السنة والجماعة واي جنتاتي بي واي بداخل سد مال عقيدان أهل السنة والجماعة؟ جواب ديبسا: نؤمن نتي أهل السنة والجماعة أمنا أنهما إبدا في جنني مخلوقتان، uumamtuudha isiin lamaanuu Rabbitu uume، لا يفنيان أبدا، zalaalamittuu hin dhabaman, hin dhaaman, hin dhabaman. الجنة دار المؤمنين، jannanni mana Rabbi, mana warra Rabbitti amane, ibiddi mana warra Rabbitti kafare. Su'aal gaafi: ما هو وجوب الأمة؟ Dirqamni ummanni islaamaa qabu maali? Jawaab deebisaadha: العمل بالكتاب والسنة على فهم سلف الأمة. Dirqamni ummanni muslimaa qabu qur'aanaaf hadiisa jala deemuudha, fahami salafa saalixiin. Akkuma fedhanitti fi fassaruu odoon taan qur'aanaa fi hadiifni fahmi salafootaatiin fassaramuudha wajjin fahmi salafaatiin fassaruu irratti dirqamatu jira. والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه، warreen isaan jala deeme Rabbiin dalagaa isaanii irraa jaalat. Kun isaan jala deemuun dirqama. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Kun hundi wanni irratti nu akeeku fahmi salafa saalihin qur'aana wajjin fassaramuun dirqama, akkuma fedhanitti fassaruun hin danda'amu jechuu irraa fahaman jechuudha salaftoonni. Su'aal gaafi: كم عدد شعب الإيمان؟ Dameewwan iimaanaa meeqa? Jawaab deebisaa: 77 شعبة، damee 70 wahi. أعلاها قول لا إله إلا الله، irra ol'aanaaniti yookaan irra gararreen dameewwan iimaanaa لا إله إلا الله jechuudha. وأدناها، irra gadi aantuunis إماطة الأذى، adaa deemsisuudha, waan adaa nama godhu، من الطريق، karaarra. والحياء، qaanfiin، شعبة من الإيمان، damee tokko ta iimaan irraa taate. Su'aal gaafi: أين ولد النبي صلى الله عليه وسلم؟ نبي ربي eessatti dhalate? Jawaab deebi: في مكة المكرمة، نبي ربي مكة المكرمة keessatti dhalate. سؤال gaafi: إلى أين هاجر النبي صلى الله عليه وسلم؟ نبي ربي eessatti godaan? Jawaab deebisa: إلى المدينة المنورة، gara مدينة المنورة godaan. سؤال gaafi: كم عدد غزوة الرسول صلى الله عليه وسلم؟ Duulli نبي ربي duule meeqa? Jawaab deebisa: 27 غزوة، duula 27. سؤال gaafi: من هم أبناء النبي صلى الله عليه وسلم؟ Ilmaanowwan dhiiraa ka nabii Rabbii meeqa, eenyu fa'a? Jawaab deebisa: القاسم، قاسمي في، وعبد الله، عبد الله في، وإبراهيم، إبراهيم. سؤال gaafi: من هن بنات الرسول صلى الله عليه وسلم؟ Dubroowwan rasuula Rabbii, ilmaanowwan nabii Rabbii ta dubraa eenyu fa'a? Jawaab deebisa: رقية، Ruqayyaadhaa fi، وأم كلثوم، Ummu Kulsuumii fi، وزينب، Zaynabaa fi، وفاطمة، Faaximaadha. Su'aal gaafi: من هم الخلفاء الراشدون؟ Khulafaa'u raashiduuna jechuun eenyu? Warreen bakka nabii Rabbii bu'an afran qaqqajeeloo ta'an eenyu? Jawaab, deebisa. Abuu Bakrin, Abbaa Bakriitii fi Abuu Bakrin Siddiiqu, Abii Bakra Siddiiqii fi wa Umar ibn Khaxaab, Umar ilma Khaxaabii fi wa Usmaan ibn Affaan, Usmaan ilma Affaanii fi wa Ali ibn Abi Xaalib, Aliyyi ilma Abi Xaalib. Su'aal, gaafi. Maa hiya arkaanu salaat? Ruknoowwan salaataa meeqa? Ruknoowwan salaataa meeqa? Jawaab, deebisaadha. Alqiyaamu ma'a alqudrati, namni danda'u dhaabbatuudha. Wa takbiiratu lihraami, Allahu akbarii hidhannaati. Wa qiraa'atu lfaatihati, faatihaa qara'uudha. Warrukuucu, rukuu'a godhuudha. Warraf'u minhu, min arrukuuci, rukuu'a irraa mataa ol fudhatuudha. Wassujuudu ala alacdaa'i sab'ati, humnawwan torban irratti sujuuduudha. Warraf'u min assujuudi, sujuuda irraa mataa ol fudhatuudha. Waljuluusu bayna sajdatayni, idduu sujuuda lamaanii taa'uudha. Waxxumaaniinatu fi jamii'i arkaani, cufa arkaanowwanii keessattuu suuta dalaguudha. Wattashahhudu alakhiiru, attahiyaata irraa boodaati. Waljuluusu lahu, attahiyaata irraa boodaa san taa'anii qara'uudha. Wassalaatu ala nabiyyi, Nabi Muhammad irratti rahmata buusuudha. Wattasliimataani, salaamtaa lamaanii. Maa hiya shuruuxu salaat? Sharxoowwan salaataa meeqa? Jawaab, deebisaadha. Al-islaamu, islaamummaa qabaatuudha. Walcaqlu, aqlii qabaatuudha. Wattamyiizu, waa addaan baafatuudha. Warafu lhadasi, hadasi ifirraa deemsituudha. Wa izaalatu najaasati, najaasaa deemsisuudha. Wa satru lcawrati, awraa sattaratuudha. Wa dukhuulu lwaqti, yeroon salaataa seenuudha. Wa istiqbaalu lqiblati, qiblaatti garagaluudha. Wanniyyatu, hogguu salaatuu deemtu waan salaatuu deemtu san niyyatuudha. Egaa kun gabaabsinee min ta'aliimi mabaadii islaam, bu'uura barnoota amantaa islaamaarraayyi. Kanatti aansee nawaaqidul wuduu, wanni wuduu namaa diigus maali jenne, kanneen hafanis darsii biraa keessatti kan itti guunnu taana. Gabaabduutti wantoonni hanga ammaatti dabarsine kun mabaadi'u diinil islaam, bu'uura barnoota amantaa islaamaati jedhamee ilaalama. Alaynaa an na'lama wa nu'allim, an nata'allama wa nu'allim, ifiifis qabannee barsiisuun barbaachisaadha, insha Allah. وعليها وعلى كلها دليل من الكتاب والسنة، hundi isiitu ragaa qur'aanaa fi hadiisaa waan qabduuf, jechoolee kana haala kanaan gaggabaabsinee hogguu qabanne, kana boodaan ragaa isaatii wajjin kan حفظن تانا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.